daawwattoota TV Oromiyaa magaalaa Torontoo ashamaa harka fuune. Sagantaa guyyaa har'aa keessatti hiriira birra yookaan Sabteembar 29 magaalaa Waashingtan DC'tti godhamuuf deemuu laalchisee barreessaa waldaa hawaasa Oromoo Torontoo fi naannoo ishii obbo Qaccee Argaa wajji gaafiif deebii goone isinii dhiyeessina. Egaa gaafiif deebiin akka armaa gadii ta'a itti dhiyaata. Obbo Qaccee kan duraanii waamicha keenya kabajee naannoo kanatti nu argamuu keetiif hedduu galatoomi isin jenna. Galatooma isinis obbo Garbii hojjettoonni TV Oromoo magaalaa Torontoodha. Galanni keessan bilisummaa ta'u. Tole egaa obbo Qaccee akkuma beekamutti hiriirri kuni bifa bal'aadhaan naannoo hundaa itti qophaa'amaa jira. Isinis karaa keessaniin qophii guddaa godhaa jirtan. Mee qophii sun maalirra geessee jirtu? Qophii san waaminsa karaa barbaachisu hundaan miidiyaalee hawaasaatii fi bilbilaan akka nam tokkottis tahee jaarmayoota uummataa bifa hundaan jiran amantii warra islaamoota masgiida cheerchii afooshaalee warra ijaarame karaa hundaan bifa barbaachisuun naannoo Torontoo kanatti illee magaalota xixiqqaa argaman Kitchener, Waterloo, Hamilton jira kan hundaa'uu dhaqqabnee jirra. Hiyyeessa keenya yeroodhaan gadhiifnee jirra. Akka barbaachisutti egaa sanbira kutee guyyaa har'aa kanallee fulbana 25 asumatti waajjira Oromoodhaatitti yaamnee jirra. Akkaataatti deemnuu fi yeroo deemnuu fi kan hundaa'uu uummata bal'aadhaa wajjin wal mari'achuudhaaf sanumaaf amma gaa qophoofnee jira jechuudha. Mee hiriirri kun maaliif yeroo sanitti akka ta'u barbaachise? Bu'aan irraa eegamu maali? Gaariidha. Hiriirri yeroo ammaan tanaa tattaaffii gargaarsa Fayyisaa Leellisaadhaa Riyoo irratti agarsiisee kana ilaalchisee miidiyaaleen warra weestidhaatii fi mootonni gurguddaan tokko tokko Ameerikaanii fi bakka hedduutti ilaalcha gaarii nuuf kennaa jiru, nu dhagayaadhaa jiru, gaafii dur gaafachaa turre nu dhagayuu didan cufa amma gurra nu dhagayu kanatti dhimma baanee kana caalaadhaas sammuu murtiileen warri Ameerikaadhaa mootummaa Itoophiyaa irratti dabarsuudhaaf 29tti rezoluushinii dabarsuudhaaf qophaa'an isa kanarrattis tuumsa tahaa fi jennee guyyaa kanatti osoo hawaasa Oromoo Torontoo qofa hin ta'in hawaasa Oromoo kan Ameerikaa biyya guutuu keessa jiru wajjin wal marii taasisuudhaan karaa hundarraa namni gamas imalaa jira. Akka yaada keenyaatti lakkoofsi namaa baay'eedhaan naannoo sanitti argamee akka gurra nu dhagayu kana keessaas waa buufachuudhaaf nu gargaara jenneeti yeroo kanatti horiyaa jira. Egaa amma naannoo kanarraa akkasii yaaddanitti namoonni hagam takkaanii deema jettanii yaaddan? Akka abdii qabaachaa jirrutti gara nama 50-60 ni gahanii makiinaa 10 kan kireessinee akka eeggannutti nu argamu taanaan nama lakkoofsaan hangas caalaallee nu bahuun ni mala jenneeti abdanna. Egaa geejjiba makiinaa kana ilaalchisee hawaasatti baasamoo dhuunfaan namni baafatee deema? Irratti qophoofnee jira. Isaaf rakkoon tokkollee nuun jiru. Uummanni keenya hoggaanii fi tuumsa sabaatiif iyyannu ni owwaatanii warri hin deemne illee dinagdee nu baasuudhaan dinagdee funaannee jala buunee jirra. Inni illee dadhabamu horii hawaasni karaa adda addaa irraa funaannatee lafaa qabutu ni jira. Isatti dhufuu dandeenya. Gara dinagdeetii waatiilas rakkoon qabnu. Egaa gara biraatiin naannoo sanitti akkuma reefu jettee namoota baay'eetu argamu ta'a. Namoota baay'ee argamu kana hawaasni naannoo sanii akkami keessummeessu ta'a? Abbaattu waan hunda if danda'amoo immoo haalli fakkeenyaaf warra asii deemu kun iddoo isaan qubatan? Gaariidha. Inni namoonni imaltoonni kun namarratti ba'an tahan warri hawaasni Oromoodhaa kan DC jiran fi ijoolleen qeerroota naannoo san jirtus tattaaffii barbaachisu godhuudhaan hoteelan kafalliinsaa salphaa tahee qopheessanii bilbila isaatiif waan gahu dabarsanii jiranii nuus asii uummata keenyaaf maxxansinee jirra. Namuu ilaalee hedduun namaa bilbilanii qabachaadhaa jiru. Qaqqaceelchuma malee namni ofumarratti hirkanneeti waan hojjennu hojjechaadhaa jirra. Mee kanuma keessatti haaluma waliigalaa keessa seenuudhaan fakkeenyaaf yeroo ammaan tanatti akka Oromoon ijaaramee hin jirre tokkotti
dubbatama bakka hedduudhaan akka waa tokkoofillee qophiin ta'initti. Kanuma keessa immoo akkaataa itti waraanilleen namnilleen meeshaa nama isaatiif bibbitu irratti hedduu wanni kun dubbatamaa jira. Waan kana akkamiin ilaaltan isin? Kuni balaa qaba. Ija gaarii ija hubannoo qabdu namni qaqqabee olaalee namni faffaca'e bu'aan qabu. Faffacaatiin bifuma Soomaaliyaa tana nama qabsiifti. Namni jaaramnee jiraachuun qabsoo teenya bara dheeraadhaaf akka facaatee diinni siraarra dalaguun baddee jirti. Garuu murannoon namni keenya qabuu fi naamusa jaarmayaatiin dalaguu danda'uun nu dandamachiisee jira. Kanaaf uummata keenyaan balaa akkasii keessa kan seenne nam tokkeen ori'uun bu'aa akka nuun finne itti himaadhaa jirra. Jaaramuudha. Bifa jaarmayaatiin sossoo'uudha. Qeeroo jira. Adda bilisummaa Oromootii jira. Gartee namni jaaramee xurree jirtuun asitti hidhamee dalaguudha qaba. Bifa jaarameen yoo deemne malee bifa faffacaateen qabsoo godhuun bu'aa caalaa kasaaraa akka inni fidu eenyuufuu ifata. Ammoo kana keessa warra amniti qabsoon uummanni Oromoodhaa bara meeqatti dhiigaa ture tun bu'aa malee akka haftu warra barbaadu kana keessa waa dalagaadhaa jira. Isa kanaas uummanni keenya ija gaariidhaan gadi bu'ee ofirraa ilaalee ofirraa eeguutu nama jira. Akkuma maatii teenya eenyutti qabsootti jiru tana eeguu qabsoo lubbuun namaatti bahaa jirtu. Maatii meeqatti dhabaadhaa jiru. Biyyaas itti dhabaadhaa jiru. Diinagdeen karaa meeqaan gaagamni guddaan uummata keenya irra gahaa jiru kana namni keenya miila walitti dhaabee humna takka godhatee ija takkaan gara tokko ilaalee diina kana dura dhaabbachuun barbaachisaadha jennee amanna. Kanaafuu horii qabaachuu jiruu qabaachuu dhabuu osoo hin ta'in yoo kaashii dhabne iyyuu nuti kireedit kaardiitti dhimma bahuu dandeenya biyya kana. Isaan sun beelaa jiru waan nyaatan hin qaban peenii hin qaban fakkaatu. Isuma baafnee iddoon warri dhaquu dandeenya eegamu kan jedhu muuxannoodhaan warra kana yaadutu gochuu danda'a. Dhaga'uu dhabuu miti. Komiitimeen jiruutu jira. Jiruun kun jiruu immigraantiidha. Hundi keenya immigraantii waan taaneef iddoo jiruu jennu kireeditiin nurra jiru beeknu. Yoo jiruu irraa hafte karaa ittiin si baasan barbaadu ta'a jiruu keessa si baasuu danda'u. Akkana kana irratti godhuuf hin barbaada. Namni of kennuu danda'aniif karaa jiruu isaanii jiruu namni kan bareedu akka tokkotti miti kan inni iddoo isaa itti godhuuti. Warri kana gochuu danda'an yoo godhani itti godhani kun homaan rakkina qabuun bareedaadha. Tole egaa mee obbo Qaccee dhuguma egaa haasofnee fuulmaa haasofnaa mee waa'een ammaan tana Oromoo jeeqaa jiru waa'ee obbo Junaayid Saaddoon. Egaa akkuma beekamutti obbo Junaayid Saaddoon nama yeroo tokkotti dhuguma inni nuu dhiifama gaafateera diinaaf hojjetee jechuudha. Har'a immoo san hunda gaabbeeti uummatas dhiifama gaafachaa jira. Dhugaadha uummannis mirga qaba warra dhiifama godhuu fi kan goone jidduutti. Garuu haalli deemaa jiru haala fokkotaadha isa kan akkamitti ilaaltu? Gaariidha jalqabbii ana kanatti ilaala. Namni wayyaaniidhaaf dalaguu wayyaaniidhaa wajjin eegalaarraa hagammaa dalagaadhaa jiru. Junaayid Saaddoo qofaa miti. Saba hundarraa hojjetee warri bobbaafachaa jiru. Garuu ministeerri tokko sadarkaa sanatti waggaa 20 akka dalagee akkasitti naannoo tokko keessa ari'uun jibbanta Oromoodhaaf qaban. Kanaaf dagachuun nutti hin jiru. Oromoo waan ta'eef Junaayid Saaddoodhaa Oromummaa isaa gadi fageenyaan waan beekaniif warri jiraatan hin amananii akkasitti akka nama harree ba'arraa eeggateetti ari'an. Kana hawaasni keenya beekuudha qaba. Ammaa sogguu kumantii isarra kennatan ogguun isii Junaayid Saaddoo irratti waa jedhan Junaayid Saaddoodhaa akka ilma Oromoo tokkotti ilma Oromoo tokko kabajii dalagee iddoo irraa haasawaan gaarii gamasii dhufee gamanaa dhufe jedhanii waan hegeree uummata Oromootti gufuu ta'u gufuu ta'ee hegeree uummata Oromoo irra gaaddisa haa'urraa of qusachuu namni akka qabuun itti himuu barbaada. Namni tokko diinaaf dalagee waa balleessa taanaan ragaatti qabachuudha. Akka banne kanaan hin hafnu. Guyyaan nama taanee gatteenyee biyya keenya sirnaan wal gaafannu inni dhufa jenneeti abdanna. Inni dhufa jedheetu namni du'aa jiraati. Namni lubbuu kannaa jiru kunis bara akkanatti hin jiraannu qe'ee teenya irratti abbaa taanee waan barbaanne ofii keenyaaf murteeffachuudha qabna waan jiruufi xiqqaa fi guddaa jaarsaa fi dhiiraa dhalaan maanguddoon daa'imni dhumaa jiran akka jaangarru kanatti kijiba osoo hin ta'in osoo ro'oo isaan ta'in kana namni beeku guyyaa tokko nuti biyya qabaannee heera Oromoodhaatiin waa murteeffanne jenneeti abdii qabna. Gaafa saniif ragaa waliin qabachuudha. Namoota har'a ilmaan Oromoo irratti yakka dalagan harki isaanii dhiiga qabu
ol kaayee jechuudha. Amma yeroo amna jiru sana yeroo harka ol qabannee gam tokko deemuun barbaachisaa ta'e kana keessatti teenyee kana haasawaa ooluun kun hin barbaachisneetii yaadan. Uummanni keenya waan kana ammaan dhaabuudha qabanii amna jirra hiriira bahuu deeggarsa jaarmaya godhuu qabsoo keenya gargaaru dalagaa halkanii fi guyyaa dalaguu qabnu jechuudha jira. Kanarratti yeroo balleessuudhaa miti amma seeraan alatti wal adabuun seeraan alatti hayyama walii kennuun hin jiru. Kanaaf guyyaa seerri harka keenya seenee seeraan nama adabuu dandeenye guyyaa sun namni ragaa jireenya isaa iddoo qabu tarree qabatee barreeffatee kaayyatee asiin bahuudha. Akka seerri namoota biraa irratti murtii dabrutti isarratti murtii dabra. Kanaafuu amma wal jeequudha ta'a. Wal jeequmsa kana keessa Oromoon bu'aa tokkollee hin qabu. Akka dhala Oromoodhaatti bu'aa tokkollee hin qabu wal jeequu kana keessa. Amnatti jirru irratti wal deeggaruudha bu'aa qabna. Jireetiillee garanni qabsoo tanaaf bu'aa qabu bu'aa buusuu danda'utti jiruu isaan qaafe kana akka qabsoo Oromootti inni bu'aa buusuu danda'utti dhimma itti bahuun barbaachisaadha jechuudha. Tole egaa obbo Qaccee yoo dhaamsa qabaatte hiree maayisii fallaadha. Maaliif kana xumura deemaa waan jiru keessatti? Galatoomii wanni labsachuu barbaadu uummanni Oromoodhaa dalagaa Oromummaadhaa dalagaa qabsoo Oromoodhaatti halkanii fi guyyaa akkuma jireenya mataa keenyaaf nutti fiiguu danda'uudhaan nu jira yaaduun nu jira. Hiriira ammatti deemnu kanaaf warreen dhageen wal dhageessisuudhaan bakki lallabni keenya hin dhaqqabin wal dhaqqabsiisuudhaan namoota biraatiin wal funaannee deemnee ija uummata guunnee mul'achuudha qabna. Mul'anni barbaachisaadha. Uummata hammana ga'uu namaan jedhu manni hiitii dhabbaana bakka dippiloomaasiileen addunyaa hunda jirtutti bakka mootummaan Ameerikaa hunda jirtutti achitti waan baanu ija nama guunnee achitti akka moo hedduu barbaachisaa waan ta'eef hiriira kanatti akka namoonni sun ijjata dabarfadha. Kan lamadaa qabsoo uummanni keenya irratti dhiigaa jiru sana bira dhaabbachuudhaaf karaa qeeroodhaatiin karaa oboodhaatiin karaa bilisummaa Oromootiin tumsa barbaadu haasni Oromoo bal'aan akka nu godhu barbaanna. Injifannoon uummata Oromoo haa ta'u galatoomii gaggeeffamumaan dhaabbachuu barbaada. Tole egaa obbo Qaccee barreessaa waldaa hawaasa Oromoo Torontoo fi naannoo isii hedduu galatoomaa. Galatoomaa.